Simbo qabeessa koo weelluu fi geerarsaan gariisaa makmaaksaan dubbiiwwan jajjabduu hedduusaa dubbatte waan hambifteen qabdu jechaa fi sagaleen akka itti wal unatu miidhagee gurraaf tolee akka itti nama hawwatu waan dubbatamuu qabu akka itti dubbatan jecha qooqaaf tolu akka itti filatan siif salphaadhaa beekta bilcheessite tulluu gara sitti argita fageessite. Akka leenca baddaa barooddee argita eessaan akka qaawwa ilaaltee argita lakkoo saba keetii utuu jaan argitu maalla dhibe jettee bira hin darbitu kanaaf garaan keenya madaa ta'ee afe erga sitti dukkanaa'e nuufillee yoom ife kutataa koo nama jabaa Haacaaluu koo ilma sabaa sagaleen kee abdiidha muka asii eessa jechooti kee humnadha dadhabaa jabeessa jechiif sagaleen kee sammuu nama qaru itti bashannanaa seenaa irraa baru wanta danda'aniin saba ofiif dhaabachuu seenaa himuu caalaa cimanii seenaa hojjechuu akka qabaniifitu daran nama qopheessa. Haacaaluu Hundeessaa yeroo waa'ee kee yaadan utuu hin dhugin nama macheessa. Jechi kee dhiibamaaf dhibamaa lammii yaala sagaleen kee Oromoof meeshaa ammayyaa caala acee uumama tolaa tokkoon qumaan qixxee akkan dagatamnetti onnee keenya lixxe ammarraatti kunoo hin fitne gaddinee imimmaan nuun qoorre garaan nun fayyine waa'een kee qaxalee yoom garaa nu badaa Haacaaluu Hundeessaa dhiira jabarbadaa gamnummaan dullachii jarootaa siif galee seenaa keenya ormi nuun himu nuti himannu malee jettee seenaa dabee dagatamee darbaa fi dabarsaan dogoggora himame ijaa fi ijatti ibsite addeessite dhugaa mul'ataan himtee sirreessite. Ambaadanaaf seenaa sabichaa ukkaamsuun haqanii maksanii qaroo seenaa jaamsuun akka ittiin fufne akka inni dhaabatu gochuuf ga'eeti taphatte sabni hin irraanfatu. Dhugaa dubbatanii omaa miti du'uun jettee yeroo hundaa xiiqiin dura bu'uun qooda keetiin ga'ee sirrii akka baate quba qaba ormaaf sirrii gochii fi jabinni kee imamsar akka taruuf dhalooti irra fudhugaaf eenyummaa kee akka addunyaan baruuf oolmaa fi gumaanni kee jiruuf jireenya labataa ta'ee godsammuu illigidoofne jiraata dhaloota seexaa fi xiiqii qaaceffatu dhaloota eenyummaasaaf bakka guddaa laatu baay'ee oomishte kumaatamaa simbo qabeessa koo jaallatamaa namaa maqaan kee jiraataadha maayii hin baasu foonni jannata bal'aa ciisii boolla kee haguutu bookni.